Shee. Min ayinat hizbi no? Nama ummanni dagatee dagatee ummanni dagatee bakka jiruu fi du'uu fi jiraachuu isaa hin beekne maratti as bahee ibsaa akkana ta'e ibsaan akkasii ibsaa ibsaa akkanaa minaamina. An anna ajaa'ibayyuu jedha beektanii. Wallaahi billaahi caacataa fi dubbii namni asirraa waan arge haasa'uuf dubbatu. Inee allobbat an ka jiru bakka biraa kana cinqu bakka biraa. Kan ummanni asii wal fixee haasa'ee u'uu jedhee maraatee hinaafaan lafa dhiitu ka biraa. Eh? Rabbi isin haa laaffisu. Isin Allah rabbii kiyya. Alhamdulillah wa maraaf. Eh? Hin danda'amne wallaahi barana. Nu hin dandeettanii dhiisaa. Nu warra du'aayiidhaan deemu nu du'aayii haadha abbaatii fi du'aayii biyyaatiin deemna. Zim jennee akkasiin deemnu nu hin dandeettan. Dhiisaa hin danda'amnu nu warra nama danda'amu miti. Waan feetan haasofitanii dhiistanii isin bira hin jiru as hin jirru waan ta'eef dhiisaa. Wali wali waliin tiisnu. Nama waa jedhanii illee hamilee dhahanii miti. Nama ebeluu waa naan jedhe ebeluun akkas naan jedhe ebeluun akkana naan jedhe jedhee waan yaaduuf waan godhurraa duuba deemu never ever hardhaa miti gochaanillee isin agarsiisni jechaanillee gaafa bultiillee maakii waliinillee waliin seenu waa hedduu isin jedhaa turanii akkasii kaan akkana ta'u akkas hin ta'u dubbii haasawa namaa osoo hin taane gochaan agarsiifna. Hojiidhaan haasawaan asirraa lallabu miidiyaadhaan akkas hin ta'u akkas hin ta'u minaa minaa miti ta'e dubbiin gisee marayyuu hojiidhaan kanaafiyyuu hin danda'amu ibsaan dhuguma isinitti himu. Akkasii maakii waltanii maal abboo diinni xalaanni keessa walaa lolu. Kanuma siinaa adeemseedha. Sagaleen kiyya hin jiru hin jira waan jireetiin jira. Wayyee zamee koo welcome. Kanuma siinii dhaama waan biraatiif ana arrabaa fi jinni minaamina deebitii fi siinii deebisuufi miti. Ganaadha deemsi keenya ganaadha itti fufa. Waa hedduu hojjannaa ganaa Oromiyaa keessattis jedhee Oromiyaa keessa illee gaafa deemnee biyya teenya deemnullee ganaa hojii baay'ee arginaa ganaa waliin waa hedduu hojjannaa waa hedduus arginaa ganaa wacuuf taatti warri hinaafuus warri ibsaan akkas jedhee akkana jedhee ibsaan akkas jedhee dubbii akkanaa dubbate ibsaan qubee jallisee ibsaan maali godhe eenyu abbaa keessaniitti qubee guuttanii barreessitan isaa kan ibsaa jedhaa ooltan. Eh? Ajaa'iba! Fayyaan qabu uummanni keenya kun. Amma afaan faransiin isinii kataba waya faransiin faransaayin isinii katabe kaza akkasii googil lagattanii ibsaan maal jedhee googiliin tiraansleeta godhattan. Araan nama dhaga'u miti. Wallaahi billaahi. An nama nama dhaga'u miti. Saniif yaala masmaa xiixno deebii takka malee kaa garra deemu. Ebelu iyyee na arrabsanii ebelullee achiis dhufee wallaalaanis dhufee na arrabsa guddaanis dhufee na arrabsa beekaanis dhufee waama jedha takka ebelu akka namaa naan jette jedhee hin beeku. Maaliif akkana goote jedhee illee hin beeku hardhallee sanuma. Mikiniyaatu Nama nuu gadii waliin yeroo dhaabannee haasofnu hin qabnu. Hojiin nu eegaa hojii harkaa qabna maal taatan. Yaa bani Aadam. Qalbii qabu fuuldura malee duuba kana duuba garagallee duuba lalu. Qaxxitaadha ta'een dubbiin filla fiiti bichaan. Isin eegalee. Si hinaafanii dhiisii. Maa namni keenya jabaa taana haasaa bani Aadam. Eh? Ee Oromoo. Yaa Rabbii. Wanta waan gaarii yaadduuf si jaalanna bro. Thank you galatoomi brother. Nama dhage nama gadi hin jiru. Nama dhageeffatamuu qabu dhageeffadhu. Hin dhageeffadhu hin jenneera. Garuu nama maran caqasuu nan barbaachisu anam. Namni waa natti himuu fi namni ibsaa dongorte akkana naan jedhullee na bira jira waan ta'eef aalimni illee hin jira, sheeyni illee hin jira, abbaan kiyya haati tiyya hin jirti. Kanaafiyyuu zim biloo waca baree namni akkas akkanaa jedhu nan barbaachisu. Maal godhuu fi maal akka dhiisu hardha asii asii maal akka godhuu fi maal akka dhiisuu qabu jireenya nu barsiise waan ta'eef jireenya keessa argine rakkoos bal'oos keessa dabarree agarre. Saniif bakkee hin qabne. Nama Oromoo. Dubbii Rabbiin yaadaa muraada kee si haa guutuu aamin. Si fudhee nana deelixaa. Kootti be ishi. Fooloo 12 qabattee afaan banteen zaraa nama 12 tirfaa tirfi akkeetii kana yoo jalaa dabarsine maal fayyadda xiqimii hin qabdu waan ta'eef. Bakkee hin qabnuuf. Reef barattee miti tiktookii teetii fi foolee nama 12 qabattee as jala arraba ooftaa. Ishi barabboo. Salaam noo akkumatti bilook sin godhu isii akkanumatti teettee na laalta. Anuma laalaa na laala akkanumatti dhaabadhu gubadhu. Mute godhee mute godhee barreessuu hin danda'u amma taa'ee na laalaa jira. Hassarku hidhaa kiyya galchee. Gubataa haaraa amma yoo na barreessuu dadhabu isaan. Yaa Rabbi akka nama godhe. Yaa zammaano tapharraa dassi jedhee amma tazzala mesii mesii naan jedhaa jirta. Eh? Wallaahi billaahi mesii mi abbaa mesii illee silaa waliin taphatanii an Afrikaa san deeggara malee hin deeggaru. Maal jedhan beektanii diina keetillee ofirraa fageessini ufumatti kaleessi jedhan maaliif yoo ofirraa fagaate gaariin dhufu. Ofuma bira dhiistee laaltee waan inni dalagu irraa laaltee irraa fayyada waan ta'eef saniif mute godhe block hin goone mucaa sana. Mute ma godheen akka inni waa takka barreessuu hin dandeenye akka inni taa'ee akka na laalu godhe. Jaalattee osoo hin taane giddiitti itti na laalta miknyaatun barreessuu hin dandeettu waan ta'eef. Namni waa fedhe hojjetu rabbi si waliin haa yaadu shukran bareedaa diinni kee eenyudha nuuf himi. Hayi. Na jala jirtaa kun homaa atuu diina kiyya. Yaa Rabbi yaa Rabbi sumaa ummata. Wallaahi ganaa waa hedduu argitan hojii. Ganaa waa hedduu waan guddoo qabannee dhufna dalagaa. Diina jechuun nama jala barreessaa hin taane barreessaa jiru kanuma reeka biraa qabu. Yaa makfiraa abbaa munawwar. Eessa jirti meeshaa irratti quraan seensifnaani. Ibsisha. Oo yaa tolchaa. Assalaamu alaikum qaalii saba. Waalaikum assalaam warahmatullaahi wabarakaatu. Nagaa jirta? Nagaa wallahi alhamdulillah akkamati? Weelkaam jenne antee weelkaam. Kiiloomeetira muraasa bicha tafe yaada. Eessa? Kiiloomeetira muraasa bicha tafe. Ee? Eessa jirtu? Ibsa. Hin dhagaa An dhageetti. kunoo si si eegu jirra si eegu jirra qophiin adda siin jedhe qophiin adda. Eessa jirta saati? Matoora gaangee farda wanni hin jirre hin jiru. Qabrii waaqoo guutuu beektaa biyya isiin itti argamtu. Isii ati madda walaabuu jirta? Ee. Wallahi in dhufa inshallah. Bakka gaafa dhufu wayita dhufu sitti hima. Ara ibsaa wallaahi hin dhuftaa dirqama kee dhuftee qabrii waaqoo guutuu walii cirri ilaalta. Maddi walaabuu baasee beektaa nama hin qabdu afaan garuu dhageettii qabdi malee kanaafuu dhuftee ilaaluun dirqama keeti. Madda walaabuu dhufa wallahi inshallah. Keessaan siif hima wayita Ee dhufu. wallaahi. Wallaahi inshallah ibsishaa kiyya akkasii kootu dhuftee ilaalta. Lakka ati saniif achiin nageellee nageellee Booranaa deemte. Ee barani duraan har'a har'a deemu jira iyyuu si eegu jira si eegu jira wallaahi. Eessa nageellee Ijoollee moo? tibee si eegu jira. No dal bidiree madda walaabuu. Madda walaabuun dhufa wallaahi. Ijoollee timee duraan yaadi kiyya beektaa ol galuu edaan as hin jiraadhu kazaan ati dammoo dhiyeenya kana waan jirtuuf sababbii saniif ijoollee timee si eegu jirra. Akkas taanaan hin dhufa wallaahi sii hima madda walaabuun dhufa gamoona. Inshaallah inshaallah wallaa dhufu dhuftee ilaaluu qabda warra biyyaaf jedhee ofii biyyee ta'e isa warra wareegamee qabsoo asiin gahe warri qabsoon isaanii hin beekta jedhee yaada liyyii cirriifaa asuu onnee jaraa qabda. Dhuga hin dhufna wallaahi banda. Aan dhufne bbo. Yoo achi hin dhaqin eessa? Wallaahi wallaahi ani qophiidhaan si eegaa ture gaafa asii asii ol deebite sallee. Inshaallah amma dhufnaa zamuun. Siif hima keessaan sii barreessan amma heenaa. Inshallah ibsaka inshallah inshallah wallahi. Asumaanuu biyya hunda daawwadhu kaa wallollee dallollee wallaggallee. Abbaa laaffisu maraa inshaallah Oromiyaa maraa ol geenna. Maali beektaa namni amma beektaa yoo takka dhayxee takka biraa galte xiqqoo waa jedha nama hundarraa kutaa hundarraa si jaalatan wallaggarraa si jaalatanii wallorraa si jaalatanii bakka hundaa beektaa. Kanaafuu haga dandeessee rabbi si laaffisee dhaqi asumaanuu lallaali zihaarii akkasi qalbii uummataaf irraa deebisi jechuun ni barsiin jechuu barbaada. Asumaanuu asumaanuu jechuudha hordoftoonni ibsishaa ka biyya hunda jirtan jechuudha wannan isin himu. Waa dhaabuufi waa dhaabuufi Rakkoon hin jiru. waa wayii dhaabuufi qoyi.